كاسكوت شو تدي نعم سيدي فبايتو أما بكتنو تترجم نكوني بكا أكما رغاجر تنكنا عوطة توريزمي أنك عشي فارتك عوطة توريزمي أنك بيكم تو غند خربو فكادي غند خانة كيسا لفا عوطة توريزمي كننكا بنينسوتا غرا غرا فولك آ في واني دوتو جرچورا غان روان فولكو دوريجرا خانة كيسا تي bakka bashannana fulan kanena ka holka gara gara dinensota ma ka ke kasti shur shur gori holka gara gara dura nete ches fasika kana bi mo namoti bashannana barbadan namoti gargara mu barbadan duftani akka dawatan duftani akka holka kana akka tin dawatan asman sinafira egaa bakka kanatti kan argamnu ga qorra hedduu jechuudha akkuma argaa jirtan kana hin qorra baay'ee dhaamota jechuudha kanaaf kana wadamdamannee jechuudha sin daawwachiisuudhaaf lafa kanatti argamnee jirra akkuma argaa jirtan kun tabba kanarra kan jiru sulula dhooqadha jechuudha sulula dhooqa kana keessa bishaan garaagaraatu jira jallisi garaagaraaf kan oolan bishaanonni jiraatu isaan kana keessachuu dhagaa qabeenya yookaan immoo waan guddaatu keessa jira egaa qabeenya oromiyaan qabdu keessaa tokko qileen isa beekamaan isa tokkodha qileen keessa holqaa beekamaa akkuma oromiyaatti kan inni beekamu dhagootii boca garaa garaatiin hojjetaman uumamaan kan jiranii fi holqoota garaa garaati bineensonni garaa garaallee keessatti ni argamu kanaafi isinillee carraa kanatti gargaaramtanii akkasiin daawwattan anasumaan naamsisinii dabarsaa shaaloom.